السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنين سلامتات نجنة يويا كبجمتوت إلمان أرمو هندنو بغنغان دفتني نسرينجا أكما بيكم إيسر راخاني إيسا جيني إيسر راخاني إيسا جرخجو حالا يرورت غرتي dubbachuu dhufne mee isi wanni nuun gargaartan sagalee ummataa tana sagalee taa ummanni keenya jiruu keeysan jiru jira keenya ummanni keenya maana uumtee keeysa jira siigale ummanni keenya nama firraa kaasee bineensa firra baase siigale yaa rabbi arruma nurraa kaasii ganaan qabsooynuu jechuu jira siigale gafuu tikreen nu qabee tikree gafnee yaa rabbi bineensa gartee ilmoo nu jalaa fuudhee ilmoo fuudhe tanaawu ifii masruufa haanaa loltuu juu dhufe yaa rabbii nu dhaqqabi jee ummanni keenya du'aa'ii godhu jira rabbiin du'aa isaanillee irraa haqee balu aamiin jenna. Akkuma beekamu jidduu kana ajandaa baay'ee deddeemaa jira. Ajandaan kun hundi maaliif ka'ee deemu jira jennee haalaallu gootichi keenya leencii shanyii taaddee birruu jaaltaayyee danda'a. hidhaa seenuun isaanii yaadatama shayitaantichi murtaddiin gartee nama isaa wajji qabsaa'e nama isaa wajji biyya jaare nama isaa wajji gartee paartii tana gadhaabe gartee qaallichi nyaatuudhaan beekamu wasayitichi qushaashini gartee ilmoon barandaa gartee jaaltaayyee hidhuun isaanii yaadatama jechuudha. So eega jaaltaayyee hidhee jaaltaayyeen gartee sagaleen isaanii dhagayamte jechuudha. Dhugaan isaa addunyaa guutuu dhagayamte. Dhugaa tana maaliin shaffannaa jedhanii hoolayyii sheekotii manzaraa ta gartee wanta xirraafumatti darbee iyyisiisu takka ta gartee Arsii fi Harargee tana keessatti rabbi fidee gannaqe takka tuunis loqoda Arsiitiin dubbattii tuunii loqoda Harargeetiin ajandaa biroo uumte jechuudha. Jimaa qamoo naraan jimaa qamoo nalaal way namni jimaa qamoo dhalarraa waa dhaluu hin danda'u way namni jimaa qamoo mee haga ammaa nuu dila kana jimaa qamaa nu dhalan sheekotii salee nu dhale sheekotii manzaraa tanaan nu dhale mee rabbi sodaadha sigale maraataan tokko kajarma kana taa'u kagartee ijoollee re'eetuun jala yaatu kadiir martuu kan jensun akka korbeeyyii re'ee kanatti sigale ichi as marrata sigal kanaan ummatni burjaajeessu ummata keenya burjaajeessu turanii jechuudha. Kun hundi maaliif ta'e ajandaa gartee gootichi kun sagalee arkatee sabni kun gartee namni dhugaaf dubbatu namni dhugaaf dhaabbatu paartii tana keessa turuu kan dandeenye paartii tanaa wajji qabsaa'uun akka hin danda'amne qaallicha kanaa wajji dhugaan gartee akka hin jirre namni dhugaa qabu namicha kana wajji jiraachuun akka hin danda'amne sabni kun na jala naqa'ee jira na jala baree jira dhaamsi taayyee sun bakka gahee jira wanni isinirra wal nyaattan hin jirtu ka wal isin nyaachisaa jiru daafloosi shayxaanticha dhiiga ilmaan keessanii dhugu jiru kana jee hayyichi kun dubbii namaa isaatiif hoggii ummanni gurra kennu eegalu sigale faarsee bulaa fi riphee ololaa kana lafaa kaasee jechuudha sigale. Amma gartee jimaa qamaa maarree qamaa mitirkishoon qabeena amma manzaraa guurattee asuriite siigale sheekotiin hiltantun siigale tadabbaa beeraa laaluudhaan beekamtu tun dabbaa beeraa laalee maashaallah jaabar manzaraa kan akkana godhaa dhaabbate siigale qushaashni deeggartu siigale qushaashotii tana gayyaaseeti Oromoo gartee hayyoonni keenya dhiigaaf lafeedhaan tokkummaan kun shinnigaa awwardi jennee wanni lafa kaaniif maal waan wanni qushaashni tullaayixee gartee ka qulqulleessuu danda'u caayaan tokkummaa gaaddisni tokkummaa odaan tokkummaa kan abbootiin keenya jalan nu yaamaa turte shinniga jenneeti gartee shinnigaa awwardii tanaan wanni gabbaaneef shinnigaa shaw jennee wanni gartee miidiyaallee itti qopheessu jirruuf yuutuuballee itti bannee jirruuf gartee ummata gartee gosaan amantiin gandaan sigalee qushaashni kun gartee qushaashni nu keessatti uumame kun ummata balleeyse ummata walitti ajeeyse
dhiiga shinnigaa abbootii keenyaa saniin irraa dhiquuf kanaan gadi baanee jechuudha. So ummata sagalee walii tahaa jiru Oromoo bira kutee sabaa sablammii gartee sagalee tahaa jiru ajandaa kana jijjiiruun qaba jee sheeyxaantichi hoolayyii gartee sheekotii manzaraa tan nyaachisu tana gayyaasee jechuudha. Amma kun gartee way lolaan nurra labsame way Harargeen dhumuuf deemti way maarreen dhumuuf deemti qaallichuma gartee jazbaa ifiifuu laalcha namaa hoggichi laaltee naman fakkaanne tokko sigale bakka kanumaatu ummata kabajamaa guddaa Harargee kanarra lola labse haya badaboo hin fakkaanne fakkeeffadha sigale qaallichi farshichi Khadiir jaamuus farshoo isaa quufeeti diraaga isaa quufee ichi akka loonii kanan marradda baaj akka reetti saa'ee sigale ati hoo maaliif marratta Harargee irraa inni nama dhorku jira harja osoon Harargeen duutuu sagaleen ta'uu beek osoon Harargeen buqqaatuu sagaleen ta'uu beek sigale kunis osoon Arsiin asii buqqaatuu sagaleen ta'uu beek osoon Arsiin asii dhumu jirtuu sagaleen ta'uu beek wanni inni sagalee irratti ta'u tokkummaa ummata kanaa caccabsu akka ummanni kun walirra duulu haala mijjeessu maaliif wanni isaanii kenname kanaa jechuudha. Fidanii maaliif diran hoggee namni Arsii keessaa hoolaan tokko marrate maaliif diran Jaawarit diranii jechuudha. Bara warra Jaawar ergee bara warra Jaawar wanta godhu bara Jaawarii nurratti ergee isin jedha. Laa dubbiin siyaasaa akka if keessaa qabdu. Jaawar nama afaan qabu nama ifii gabbahee dubbachuu danda'u. Nama yoo nama arrabsuu barbaade arrabsuu danda'u. Nama yoo nama tokko waan fedhe ji'uun danda'u nama afaan qabu nama jechuu danda'u jechuudha. Mee maaliif gartee waan ajjuuzaa namaa hin fakkaanne sigale ta tartiibaa hin qabne ta ajandaa irraa kaaftee irra dhaabduu hin beekne kana ergatamee Jaawar. Fuudhanii Jaawarii walii geessanii jechuudha. Kunoo gaalaala isiniin himnee nuti bara Harargeef yaadaniif Hararge Jaawarii rakkaasu yaadaniif akka isaanitti bari nafne olola ajaa'ibaa bananiiti. Ummata Harargeetii fi ummata Arsii waliin naquu isaaniiti. Way rabbii yaa boonuma jajjabu isin way numa jajjabu siyaasaas numa beektan ummanni Oromoo kun hanganuma baqqaa tuffattanii ummata kabajamaa guddaa kana ummata gartee sheeyxaantichi mataa guddoo kunuu shawwaduu dadhabe. Nafxanyaa isin dhufu jira way maarree isin dhufu jira Gabra Tsiyoonii isin dhufu jira jee Abiyyuu shawwaduu dadhabe Oromoo sigale. Amma wanni lukkuun gartee ifiifuu kofoo haachuun beeynetu ta kofoo jalaa butaantii hin qabnetu Oromoo shawwaddeeti ummata kabajamaa gurguddaa kana waliin naquu barbaaddii jechuudha sigale. Yoo jimaan Harargee yoo Harargeen jimaa isii daldalattee hin jiraanne kamiidhamu Arsii bar. Yoo Arsiin qabeenya isii qamadii isii sossoofattee hin jiraanne kamiidhamu Harargeedha bar. Maaliif dhiini keenya wal keessa jira jechuudha. Sigale. Ilmaan abbootiin teenya gartee lafee fi dhiigaan cabsitee waliin nu nayitte kana arra gartee hoolaan marratu dhufe hoolaan ifiifuu tartiiban qabne. Kan jireenya mataa fiitiifuu qaceelfachuu hin dandeenye. Kan jiruun mataa isaanii paaswordii gaafatte. Ummata Harargeetiif mormaa jira. Mee namni Harargee mormu eenyu? Nama Harargee biyyatti gartee sheeyxaanni dhiiga dhugu jiru kanaa mormu. Namni qulqulluun Harargee ummata gartee gibiraan gidirfamaa jiru. Ummata gibirri seeraan alaarra fe'amee gartee gidirfamaa jiru. Ummata gartee jalarraa qabanii haga gubbatti caasaa beeraa qofa diriirsanii fi beera ol yaamanii Finfinnee tanatti shalaf godhanii sigale. Ganama gartee ajandaa barreessaniitti kenna waan irraa guuruu qaban silaa arra kanaaf falman. Ummanni keenya nama yaada qabuun buluu qaba. Ummanni keenya gibirri seeraa yoo irraa guuramu qaba. Amma marsaa tokkoffaa kafalan lammaffaa jiran sadaffallee irraa guuruu ta'anii jechuudha. Nama gartee ifiifuu yaa Rabbi maana uumte jechuun jiru sigale.
akka ummanni kun tokkummaan sagalee waliin taane akka ummanni kun tokkummaan wal jala yaane akka ummanni kun tokkummaan waliin dhageeffanne akka miskiinachi gubachuu jiru kanaaf namni sagaleen taane isaan asii miidiyaa rabbi harka kaa'e rabbi laaffisee fi maal godhan kun arsii falma kun harargee falmaa jechuudha. Namni isaan filatelleen hin jiru, namni Kadiir Martuu ergatees hin jiru, namni wanta ajjuuzaa teessusan arsii keessaa ergatees hin jiru jechuudha. Sigale. Saniifu Oromoon wanni beekuu qabdu wanni amma deemaa jira kana ajandaa Oromoon laallattu gurra si calawu. Tiyyuma tana dubbiini qabadhu. Sigale. Jimaan arra gartee sheekotii manzara haram gootuu hin jirtu. Sheekotii manzaraa ta nama jeesu deeggaru jirtu. Ta mujrima dhiiga namaa dhugu deeggaru jirtu. Ta mujrimticha gartee muslima buqqisu deeggaru jirtu. Ta nama gartee abdiillee hidhaa hiikee taayyee dandayaa hidhaa naqe deeggaru jirtu. Ta nama gartee Geetaachoo Raddaa akkasi dhiiga namaa dhuguu ture ka qeeroodhaan sheeyxaanticha jee 4 kiilootti gartee re'ee qaltee fi foon waaddii nyaachisaa aangoon badhaaftee sigale warra lakkii Oromoo iddoo nageenyi buu qabaa jetti hidhaa naytu. Mootummaa kana deeggaraa mujrima gartee Oromoo gudeechisu Oromoo buqqisu kana qaallicha deeggaru warra deeggaru kun jimaa namni qamahee gartee masgiidaan irraa jaarratee hajjiin irraa dur godhuu ture hunda arra dhuftee haareetti haraamessuu hin dandeessu jechuudha. Wanni isiin deemtuuf shilmiin eeysaan laafti jennaan duufaa jette jenna. Sigale. Eeysaaniin ummata waliin naquu dandayaa. Ummata ifiifuu gartee bilziqinnaan qorqortee jireenya isaaniirraa hongeessitee waan qaban gurgurachuu dadhabanii waan qaban daldalachuu dadhabanii sigale durriyyeen irratti gartee baacu jirtu kana eeysaanii ummata waliin najanii laalanii ta Suudi Arabiyaa irratti harkaa nama makiinaan lafarraa harkisan hunda nuti harkaa darbinaan amma eeysaa waliin najanii tanaan dhufanii jechuudha. Tanaas ummanni Oromoo beeymagan jechuu qabaa. Beeymagan jechuu qabaa. Nam tokko kan Oromoon ergattee jara kana keessa hin jiru. Oromoof arra eenyu ka barbaachisu. Arra gartee bineensa goondaa kana ka Oromoo ciniinee gartee dhiiga dhugu jiru. Ka ol adeemaa karaa waraanaa ergu jiru. Ka barata mana barumsaa dhabamsiisee gartee dirree waraanaa godhee leenjii waraanaa babal'isu jiru. Aangoo isaatiif jechaa beeka. Oromollee fayyaduuf biyyallee fayyaduuf waraana babal'isaan jiru bara. Osoo diina biyya seene tokko taate biyyarraa eeguuf daangaa biyyaa kabachiisuuf sigale faayidaa biyyallee osoo waraana babal'isee bara faayidaa biyyaati. Yoo nutilleen firii isiin garre dhaloota dhufuu harkaa jenneeti gartee abdannaa jechuudha. Abdannaa jechuudha. Aangoo ifii tiifachuuf. Aangoo qaallicha sheeyxaanaa kanaa tiisuuf. Wanni ilmi namaa dhumu jiruuf. Wanni raayyaan ittisaa kufee kuffisaa jiruuf. Wanni raayyaan ittisaa halkanii guyyaa osoon tajaajila hin qabne kabajaa hin qabne gaara bahee muka ba'uu jiruuf aanguma sheeyxaana kanaa tiisuuf. Warri aangoo sheeyxaanaa tiisuu sheeyxaanuma. Wanni isin irraa achi qabnu hin jirtu. Isinii warri aangoo sheeyxaanti jajala kursii tiisu jiru sheeyxaanota gurguddaan isinii jechuudha. Sigale. Osoo isin lakkii jettanii qaallichi kunii fi deemee lolatu jechuudha. Jeneraalonni isin ajaju immoo dubra dura naqee dubra xixiqqaa kana gangalchaatu oolti manguddoon biraan ujuulu irraa eegale. Qabeenya kana ziqee adda addaa kana saamtee gurguraa jirti. Jireenya takkaa gurraanuun dhageen jiraachaa jirti jechuudha. Sigale. Isin ammoo halkanii guyyaa muka kaan buutanii kaan dhayxanii faraqataan fannoo isin gorra faraqataan waboo isin qala faraqataan gartee kana bu'aatanii buutanii if rakkisu jirtanii jechuudha. Namichi isin oolchitanii isin jirtu. Nagauma lubbuu ta'e isin bareeddutti taphachuu jirtanii jechuudha. Sigale.
namicha kana godhu jiru namicha dhiiga ummataa kana akka bishaanin lafarra yaasu jiru sigale namicha qabeenya ummataatiin taphachu jiru kana sheekotii deeggartuutu kana sheekotii yaa rabbi nuu tursiisi jettee du'aa gootuutu jimaan haraamii siin gabbee jimi si yaa godhu sigale jimi si yaa godhu sigale